alaabaa lumuttiidhaan maranii caffaranii gisee deeman ija kiyyaan arge morma obboleessa koo Oromoo sababa tokko malee badii tokko malee Oromoo ta'uu qofaaf muranii qe'ee Oromootti lafa Oromootti muramee bar lafa jaarraa 21ffaa keessa bar Oromoo waan kaleessa abbaa kee irratti calanqotti godhan hadda yemi'iraab Harargee lijnoo jedhanii ka orma isaa muran sun bar ka abbaan isaa calanqotti irraa dhume ka abaabayyuu isaa calanqotti lafee isaa lafatti gadda chaasan hardallee kinoo hafteen abaabayyuu calanqoo hardammoo morma isaa muranii ol fannisan. Raawwate milkiin koosiin tolee dhahaan darabatames nan kaasne mogolee. Hai Oromoo ko takkaa Oromoon akkatti uffatamtee takkaa Oromoon akkana taatee hin beektu. Oromoon bara morma muraa geenya jechuudha. Hayyoota keenya kan isin jaalannu kan isin kabajnu maaliif callistan maaliif gocha Oromoon ta'e kana dubbachuu dadhabdan maal taataniiti garuu Oromoo wallahi kamtu firaa kamtu diina adda wallaallee jira sa'a kanatti hayyoonni keenya nutti callistanii jirtan nutti ustanii jirtan akkanatti isin hin beeknu nuti akkaataa isin itti barree qabna isin sagalee nuuf taatan isin nuuf iyyitan isin nuuf dirmattan isin buqaasaa keessa keenya nurraa himtan isin haamilee nuuf taatan karafe hirribaa kaastan arra garuu nutti callistanii jirtan haqa walitti himnaa arra ustanii jirtan akka dur hin jirtan maal taatan maaltu isin mudate kana qofa naa deebisaa gaaffii natti ta'ee jiraan. Yeroo morma asitti ol diranii sibiila akkana tol saqqalan argisan ni maaltu si dhagahame yaa ka gandummaan maraacha. Yaa ka gandi kiyya ganda namaati ol jettu. Yaa ka Arsiin Jimmaa ol jettu. Yaa ka Jimmaa Arsii ol jettu. Yaa ka Harargee Wallaggaa ol jettu. Yaa ka Shawaan Jimmaa gadi jettu. Yaa ka Wallo Ebaluu gadi jettu. Yaa ka Boorana Ebaluu ol jedhaa baati. Hadha yoo morma obboleessa keetii muranii sibiila ol rakkisan sanoo. Arrabni kee hadhallee waaduma gandaa haasaa yaalaata. Arrabni kee har'allee Oromoof Oromoo jidduu garaagarummaa uumaa laata. Arrabni kee har'allee Oromoo wal dabarsaa laata. Yaa aboo boru ka dhufee waa'ee gandaa haasa'ullee hin dhabamu bar. Yaa Rabbi kana waliin nu uumteef ormi nurra deema. Ka akkanaa kana waliin dhalannee bar ormi nu xiqqeesse. Ka akkanaa kanatu nu keessa jiraa beekaniif. Dhaloota akkanaa galabaa kanatu lafarra guunnee ana dabalatee galabaa. Ana dabalatee dhaloota bubbee. Ana dabalatee dhaloota oduu qofatu lafa guutee beeka bardiinni. Jaarraa 21ffaa keessa bar Oromoo waan kaleessa abbaa kee irratti calanqotti godhan hadha yemi'iraab Harargee lijnoo jedhanii ka orma isaa muran sun bar ka abbaan isaa calanqotti irraa dhume ka abaabayyuu isaa calanqotti lafee isaa lafatti gadda chaasan hardallee kinoo hafteen abaabayyuu calanqoo hardammoo morma isaa muranii ol fannisan. Haftee abaabayyuun isaa aanolitti irraa du'e hardammoo morma isaa muranii baandiraa ofii alaabaallee sanum jarrillee sanum afaan dubbatanillee sanum laftillee biyyuma sanum kaleessa gaafa calanqoo ajjeesan as lafa Harargee irra dhufaniiti. Gaafa aanolee ajjeesan lafa Arsii irra dhufaniiti. Gaafa Shawaa Salaal irraa buqqisanii Oromiyaa guutuu keessa bittinneessan. Gaafa Finfinnee irraa qe'ee Tufaa Munaa diigan lafuma isii irratti hadhallee osoo qe'ee namaatti taatee maal qaba? Osoo isa Gondar hin jiru achi akkas godhanii maal qaba? Osoo isa Goojjam hin jiru achitti akkas godhanii maal qaba? Bar Wallaggatti Oromoo morma muranii. Bar as qe'eema Wallagga qe'eema Oromoo lafaa lafee Oromoo tanarratti morma Oromoo muranii bar. Bar Oromoo tiyya qe'ee namaa dhayitee osoo si ajjeesanii annatti hin dhagahamu bar. Hadha osoo sareen qe'ee ofii keessa si nyaatti Oromoo natti hin dhagahamu. Hadha Oromoo osoo morma kan qe'ee namaa dhayitee si muranii bar situ akka kajeellaaf qe'ee namaa dhaqee morma si muran jenna. Oromoo tiyya bar qe'eeteetiin morma sirraa muranii. Oromoo tiyya bar qe'ee keessi morma sirraa muranii reeffa kee fudhatanii Gondaritti fokkoraa galaniini. Yaa Oromoo, yaa Oromoo, yaa dhaloota qubee, yaa qeerroof qarree Oromoo, bar mana keetiin morma sirraa muranii, jiraa kee qeeteetti qalanii, dhiiga kee oo'aa Wallagga keessa dhangalaasanii,
دعاء كان كي مفردتني كي وفي تتين غلطني يا أورومو مالتو نحفي يا أبو لي ينتي مالتو نحفي أصلفتي أبي يجودي سيرودب جوار جودي سيرودب مرو جودي ما وان برانو غدين إنك أبسايد أورومو ليس غلين تين غندم ما كوفا ديسمي أورومو كوكودو ديسمي كوتا في غندان غرغر باسو ديسمي أتي شوا دفت جتشو ديسمي أتي ولغا دفت جتشو ديسمي أتي أرثوذكسي جتشو ديسمي أتي بنتي جتشو ديسمي أتي مسلم جتشو ديسمي كان غوتي تانا أورومو كابسو تيجر سبب نيلي كابسو أورومو يوتر كافتشيسون دندين كابسو أورومو تيتي غفوتا أوديسي أورومو تقومسي يون دندين أورومو ولتي تقومتي بتنسو ديسي kana goonaan galata nu oolte oromoo galata oolte dhiiga oromoo baaste qabsoo oromoo deeggarte sababni illee ka qajeela si afoo dhaabbate ofirraa deebista ka si fakkaatee afaan kee dubbatu anaa oromoo ta'ee nama oromoo gandummaan qoodee akka oromoon sagalee takkaan diina irratti hin kaane akka oromoon humna takkaan diina isaan galaafan akka oromoon kaayyoo takkaan diina isaa irratti hin kaane gufuu qabsoo oromoo wallahi jaratti har'a morma murteessan naawayya oromoo gandummaan deemee oromootti gufuu ta'uudha. Baandiraa takin alaabaa lumuuttiidhaan maranii caffaranii gisee deeman ija kiyyaan argee morma obboleessa koo oromoo sababa tokko malee badii tokko malee oromoo ta'uu qofaaf muranii qe'ee oromootti lafa oromootti muramee bar lafa oromoo keessatti silaa biyya biraa gandee isaanii dhaqeelee muramee rakkoo miti bar lafa isarratti murame lafa isarratti mormi isaa murame kaduuti biraa osoo jootu ka morma muruu garuu akka balee garaa nama ajjeesanis morma muranii akka isaan waan akka isaan sodaannuti ka isaan godhaa jiran nuti garuu akka jabaannee feerroo taanee lafaa kaa'uun godhaa jiran እንደን ጠንካራ ህዝብ ሆነ እንድንነሳ ነው እያደረጋችሁ ነው ያላችሁት እንጂ እኛ ፈርተን ቤታችን እንድንቀመጣለን እኛ ፈርተን ወደ ኋላ እንድንመለስ አይደለም። ዛሬ አንገት ሲቆረጥ እኮ እኛ ጠንካራ ሆነን ሕፃን የአምስት ዓመት ልጅ ተነስቶ እንዲታጠቅ ተነስቶ ሽጉጥ ይዞ በቃ እንዲተኩስ ነው እያደረጋችሁ ያላችሁት እንጂ ፈርተን ወደ ኋላ እንድንመለስ አይደለም እያደረጋችሁ ነው ያላችሁት። ኦኬ copy linki godhami copy linki maaliif hin goone isin yaabo yaa saba copy linki godhamale TikTok ni beetan gizee meeqa jarra kana wali akka wal qabnee jira gizee hunda numa gubani saaniti please copy linki na godha copy linki godha ummata kiyyame